Ay nagaan siniif haa ta'u hordoftoota Amboo YouTube akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa kooti galata waaqaa. Egaa warri hordoftoota Amboo YouTube hin taane subscribe godhuudhaan, like godhuudhaan, share godhuudhaan hordoftoota Amboo YouTube ta'aa isiniin jechuun jaaladha. Egaa akkasuma immoo warri maatii Amboo YouTube biif amma yoonaa maatii taatanii ammallee yaada keessan barreessuudhaan, like gochuudhaan, viidiyoo kiyya share gochuudhaan, egaa yaada qabdannaa barreessuudhaan, yaada qabdannaa qooduudhaan na jajjabeessaa maatii koo isiniin jedha. Maatii Amboo YouTube baay'ee maatii jaalalaati. Isiniin jedha har'a immoo wantan isinii fidee dhufee Saadoo fi Sayidoo fi Imaanii fi hawwiin isinii fidee dhufe jechuudha. Egaa Imaan dubartii kabajaa qabdu, dubartii dhugaa rabbii baay'ee tokko natti tolti. Baay'ee tokko natti tolti jechuudha. Oromoo koo hedduu natti tolti, hedduun itti gammada jechuudha Imaanitti. Maaliif jennaan yaada qabeettiidha. Dubartii beqqaa ragaa jettuudha yaada qabeettiidha. Kanaaf nama rarti jechuudha hordoftoota kiyya. Namni kamiyyuu namni nama ta'e kamiyyuu nama gaarii nama gaggaarii ni jaalata. Namni waan biraa otoo hin taane kabaja quufaa keessattuu akka aadaa Oromootti kabaja quufa jechuudha. Namni laattee fi otoo hin taane kabaja ati kabajju quufaa. Kanaaf Imaan kana immoo afaan shirraallee wanti amaaniin bahu wanta gaggaarii malee baqqaa wanta bareedduu malee jechuudha. Kanaaf baay'ee nama rartee idimeen kee dheeratu siin jedha. Imaan asumaan siin jaaladha siin kabajan siin jedha. Ammallee itti fufii naamusni kee itti fufuun siin jedha. Egaa kanattaan sudhaanii hordoftoota keenya kanattaan sudhaan Imaan gaa har'a hawwii waamtee hawwii mari'achiiftee jirti jechuudha. Hawwii mari'achiiftee jirti. Hawwii maal mari'achiifte Imaanii? Maal yaaddeef Imaanii oo jettanii? Egaa akkuma beekamu hawwiin Sayidoodhaan garaattan baadhaa daa'iman garaa qaba jetteen jechuudha. Daa'iman garaa qabaa jettee jennaan egaa Sayidoon kanaan duras mana yaalaas keesseen silaalchisa akkati daa'ima garaa qabdu jedheen jechuudha. Sayidoon mana yaalaa baqqaas geesseen silaalchisa akkati daa'ima garaadhaa qabdu nan laalaa waliin mana yaalaadhaan ilaalchisa jennaan. Egaa hawwiin hin didde jechuudha hordoftoota kiyyaa. Namni garaatti baatee jiru ni beekaa. Akkuma hawwii kana hawwiin waan barbaade yoo ta'e garaadhaan hin qabdu jechuudha. In beeksifti dubartiin garaadhaa qabdu. Garaadhaa hin qabdu hawwiin duwwaadha jechuudha. Wanti takka garaa ishee keessa hin jiru. Minaanumayyuu nyaattee hin quufne garaatti silaa baachuu mitiiti. Namni tokko dubartiin garaatti baattu tokko biddeen iyyuu amma nama cinqu ni beekna. Namni tokko immoo lafee namaa foon namaa garaa ofii keessatti baattachuu mitiiti. Biddeenuma nyaatanii iyyuu biddeen hanga nama cinqu ni beekna. Ilmoo immoo dubartiin tokko gaafa ji'a lama guutteen gaafa ji'a lamarra dabarte ilmoon suni guddataadhuma waan deemtuu fi mul'ataa dhufti jechuudha. Ilmoon suni mul'ataa deemama. Ulfi suni mul'ataa deemama jechuudha. Hin dhokatu waan dhokatuu miti. Kanaaf hordoftoota kiyyaa amma gaa Imaanii gaa akkuma gara laaftuu taatee ishumaa yaaddeeti. Ishiidhumaa yaaddeeti ishiin Imaanii hawwiidhaanii hawwii dubartiidhaatis qobaa galtee siin godda'amanii mana kutaa tokkittiin xiqqoodha qobaa galaa jirta. Kanaaf iyyuu godda'amaniiti. Daa'ima yoo ta'e daa'imnati garaatti baattu kanuma Sayidooti silaayi jetteeniin amma mana akimii deemiti ilaalamii. Yoo Sayidoo faanallee hin deemu jette ana faana deemii. Mana akimii yaalamiti asumatti kutaalee jiran kanatti galii jetteen jechuudha Imaan. Imaan kutaalee jiran kanatti galii kophaa keetti hin galinii kophaa kee hin taa'iniiti jetteen jechuudha hordoftoota kiyya. Kophaa kee namatti hin tolu kophaa kee taa'unii jetteeti. Amma gaa hawwiin immoo Ani fi Sayidoo waliin deemnee si wajjiniinis Sayidoo faanas
deemee laaluun gonkumayyuu waan ta'uu miti hin ta'u wanni akkanaa hin ta'u jette jechuudha hawwiin hin ta'u wanni akkanaa jette jechuudha gonkumayyuu waan ta'uu miti wanni akkanaa hin ta'u jette jechuudha. Kanaafi imaan immoo maaliif hin taane edda ilmoon kan sayidoo ta'ee edda daa'imti kan sayidoo ta'ee maaliif wanta akkanaa hin ta'u maal nama biraarraa fidde moo ilmoo kan ittiin baqattu moo ilmootu kan sayidoo miti moo maaliif baqattaa koottu mannoo ta'es nugaa jetteen jechuudha imaanii dhugaa rabbii imaan akkuma maashaallaa akkuma imaan taate himaanii baay'ee namatti tolche jechuudha. Kanaaf akkas jetteen jechuudha koottu kophaa kee hin jiraatiniiti. Kanaaf iyyuu daa'ima isaa garaatti baatta waan ta'eef daa'imas laalchisiiti jetteen jechuudha. Ishiin immoo waan ilmoon garaa ishiin jirreef hin tawaarradamti waan ta'eef hin ijattee diddee jechuudha hordoftoota keenya. Lakkii jettee diddee jechuudha imaanii. Hawwiin jechuudha imaaniin jedha hawwiin hin diddee jechuudha. Egaa maaliif diddaa edda ilmoon kan sayidoo ta'ee edda ilmoon kan sayidoo ta'ee edda ilmoon kan isaa ta'ee akkamittiin ati diddaa maaliif diddaa maal kan ta'e diddaa jetteen jechuudha imaanii isheen gaa hawwiin gaa hin ta'u jette jechuudha hin ta'u ilmoon kun laalamuu hin qabu hin laalamuu hin ta'u malee jette jechuudha. Kanaafi hordoftoota kiyyaa asittani waanan jechuu barbaadu tokko hawwiin wanta akka garaa ishee keessamtuu hin jiranii namni tokko otoo garaanuu guddachuu baate harma kanallee guddachuu danda'a bukkee bukkee babal'achuu danda'a dubartiin tokko gaafa ilmoo garaatti baattu egaa kun dhoksaa tokko hin qabu jechuudha waan baay'eetu jijjiirama dubartii sanarraa jechuudha qaamni ishiillee ni jijjiirama fuulli ishiillee jijjiirama hedduutu jira jechuudha maaliif sababa hormooliin gadi bu'ee ol ba'uu fi sababa hormooliin illee jijjiiramuu fi waa hedduu jijjiirama jechuudha. Garuu hawwiin jijjiirama kanaa miti mar'imaan ishii nama bishaan dhugee galuun fakkaattu jechuudha. Nama bishaan dhugu baqa. Ispoortanyaa fakkaatti malee nama bishaan dhuguun fakkaattu. Kanaaf hawwii keenya hin kijibiin siin jennaa. Sayidoonis nama ilmoon isaa birqii taatee miti. Ilmoo duraanuu qabaa. Ilmoon isaa birqii miti ilmoo qabaa. Dabalachuuf yoo ta'e malee duraanuu ilmoo qabaa. Ati ilmoodhaanis hin kijibiin obboleetti kiyya siin jennaa. Asumaanii inni kun yaada kooti. Egaa yaada koo ibsachuudha. Kanaaf hin kijibiin siin jedha hawwii. Yoodhuma si'achuma garaatti baachuu ta'e malee kanaan dura garaadha wantati qabdullee hin jiru jechuudha. Kanaan dura hin qabdu. Kanaaf hin kijibiin siin jennaa. Ani akka yaada kootiitti hin kijibiin ilmoo tokkoyyuu garaa hin qabdu. Ati immoo kan akka keetii kun immoo ilmoo garaatti akkanatti baatu taanaan namni guutuu maaliif rakkatare akkatti deemama taanaan ilmoo garaatti ennaa baatanii qaamni namaa akkuma shanqat jedhetti hafa taanaan maal rakkoo qabaare. Kanaaf akkana sensiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Egaa hawwiin waan numti garaatti baachuu ishii beeksisu tokko hin jiru. Wanni irraa beeksisu hin jiru. Sayidoo amma nagahuu dhiisii ibsii amma kanaa kijibuu mitiiti. Daa'imuma wayiitiinuu daa'imuma waggaa 5-6 tokkoonuu otoo daa'ima garaa koo jira jettee namni ishee amanu hin jiru hawwiin siniin jedha hordoftoota kiyyaa. Egaa waan akkasii fakkaata. Egaa himaan immoo dhugaa rabbii nama himaana qabdu nama cimtuu waan taateef himaan immoo akkuma argitanii lakkii hawwii jechaanii jirti kadhataa jirti jechuudha. Baay'ee tokko kadhataa jirti jechuudha himaanii hedduu kadhataa jirti hedduu tokko kadhatti jechuudha. Egaa himaanis isa kadhattu kana ishiidhaaf homaa wanti galee hin jiru natti fakkaata wanni hawwiidhaa galee wanti egaa himaan akkanatti ishii kadhattu kuni himaan baay'uma tokko kadhataa jirti lakki waan akkanaa kuni hawwii hin ta'u waan akkanaa kana hin godhini yoo dubbiin dhugaa ta'e yoo dubbiin sirruma dhugaa dhibbaan dhibbatti dhugaa ta'e ati dhibbaan dhibbatti dhugaa ta'eera taanaan sayidoo beeksistee dhaqxee yaalamuu qabda dhaqxee ilaalamuu qabda waan daa'imaa barbaachisullee ordoffii godhuu qabda malee jettee kadhataa jirte jechuudha. Ishiin immoo lakki godhaan jira waan hundayyuu godhaan jira hin barbaadu jechaa jirte jechuudha hordoftoota kiyyaa. Egaa hawwiin egaa
waan egaa deebitee nuu dhuftuun hin beeknu akka sanatti egaa kijibaa jirti jechuudha hordoftoota kiyyaa. Akka sanatti sobaa jirti. Egaa Saayidoo sobdi ta'ee Ibzii kana sobdi ta'ee hordoftoota ishii sobdi ta'ee hordoftoota Saayidoo sobdi ta'ee hin beekne siniin jedhaa. Egaa akkanatti Imaan kadhattee dadhabde jechuudha. Baay'ee kadhataa turte Imaanii. Imaan gaa hedduu kadhataa turte. Lakki waan akkanaa kun hin ta'u. Saayidoonis hedduu sitti haree jira. Kanaa mannaa dhugaa jirtu himuu si wayyaa. Lakki ilmoos garaan qabdu yoo ta'ee daa'imis garaan qabdu yoo ta'ee garaa hin qabu jettee himuu qabda jetteen jechuudha. Imaanii himuu qabda malee akkana godhuu hin qabdu jette jechuudha Imaanii. Egaa hawwiin diddee jirti hordoftoota keenya viidiyoo